egaa hordoftuu tokkiyyoo qabaateekan haala fayyadama isaa itti barre ta'e taanaan saffisaan rifeensa keenya nuuf guddisa. Viidiyoo kana hanga dhumaatti daawwadha. Turtiin keessan viidiyoo waliin haa ta'u. Ashamaa harka fuuna jirra jirtu hordoftoota masii Arsii kun bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Egaa masii Arsiituufi hanga har'aatitti sagalee qofaan jirtan masii Arsiituufin ana jechuudha. Waggaa tokkoofi wayii akkanumatti sagalee qofaan waliin turre jechuudha. Sagalee koo qofaan na beekaa turtanii namoonni baay'een viidiyoodhaan hojjedhu viidiyoodhaan bahii naan jettanii gaaffii garaagaraa naan dhiyeessaa turtanii. Amma booda garuu akkan viidiyoodhaan hojjedhu abdiin qaba akka eeyyama Waaqayyootitti jechuudha. Egaa kanatti aansee mo'itii jechuudha. Har'a viidiyoo waa'ee rifeensa keenya ittiin guddifachuu irratti viidiyoo qabadhee dhufee jira jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti rifeensa keenya guddifachuu akka rifeensi keenya nuuf dheeratu viidiyoo qabadhee dhufee jira jechuudha. Wantoota fayyadamu qibaatiiwwan akkamii akkan fayyadamu isa kanallee kanan isinitti argisiisudha jechuudha. Wantan ofii kiyyaa fayyadame fayyadee isinillee ni fayyada jedhee waanan yaadeef jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti rifeensi kiyya akkuma argitan kunoo baay'ee yabbatees jira. Qomatiin isaallee shaggaa jira jechuudha. Sa'aatii kana keessatti kanaafiyyuu waan na fayyade immoo isinillee ni fayyada jedhee viidiyoo kana qabadhee dhufee jira jechuudha. Yeroodhaaf yeroo wayii rifeensi kiyya baay'ee gadi bu'ee, baay'ee caccabee, baay'ee narraa haphatee ture jechuudha. Garuu mo'itii amma bakkatti deebisee tiyyee jira kunuunsadhaan jechuudha. Kanaafillee isinis irraa fayyadamtanii wantoota na fayyadan keessattuu mo'itii qibaatiiwwan yeroo muraasa keessatti ittiin jijjiirama argadhe kanan isiniif himuu ta'a jechuudha. Asirratti qibaatiiwwan fayyadamu hundaayyuu isinitti argisiisa hanga ta'e. Kan immoo iti isa keessaa sirritti jijjiirama guddaa yeroo gabaabaa keessatti irraa argadheen isinitti argisiisa. Akkasumas immoo iti yeroo itti aanu keessatti wantoota ani rifeensa kootiif fayyadamu kanan viidiyoodhaan isin argisiisu ta'a. Viidiyoo hojjedhee ofii kootiif fayyadame kanan isin argisiisu ta'a jechuudha. Wanta ana fayyade isinillee isin fayyaduu danda'a jedhee waanan yaadeef har'a viidiyoo waa'ee rifeensaa irratti qabadhee dhufee jechuudha. Akka jaalattanillee immooti abdiin qaba. Keessattuu qibaatiin baay'ee baay'ee na fayyade tokko yoo jiraate isa kanaadha. Kana namni hin beekne hin jirtani. Qibaatiin kun baay'ee baay'ee bareeda. Baay'ee na tasmammee rifeensa kootiif jechuudha isa kana. Kanatti aansee immoo ishee kana jechuudha. Ishee kana amma xumureetii jira keessaa garuu xumuree jira. Isheen tunillee qibaatiin tunillee baay'ee gaariidha. Isheen kun suuqii kam irratti iyyuu hin argamti. Suuqii kam irratti iyyuu hin argamti jechuudha. Isa kana garuu onlaayinii irraa xallabachuu dandeessanii onlaayinii irraa ni xallabama jechuudha. Inni kun isheen kunillee akkasuma qibaatiin kun jechuudha. Isheen kunillee baay'ee baay'ee qibaatii bareeda jechuudha rifeensa keenya fi haala fayyadama isaa mo'itii akkamittan fayyadame qibaatiiwwan kana sadeen kan jedhu viidiyoo itti aanu keessatti kanan bal'inaan isiniif ibsu ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu wantan ani fayyadame anas na fayyade jijjiirama irraa arge immoo maafan obboloota kootiif hin qoonne jedhe viidiyoo kana qabadhee dhufe jechuudha. Viidiyoon guyyaa har'aa qabadhee dhufe kanuma fakkaata. Egaa viidiyoodhaan hojjechuun kiyya yeroo jalqabaati jechuudha. Dogongoras yoon qabaadde as keessatti dhiifa manaaf godhaan isiniin jedha. Haala viidiyootti waraabuu irratti akkasumallee mo'itii sagaleen kiyya isinitti dhagahamuu dhabuu danda'a. Kanaaf na hoffalcha. Adeemsa keessa garuu akkan sirreessaa deemu abdiin qaba. Kanaaf viidiyoon guyyaa har'aa qabadhee dhufe kanuma fakkaata. Hanga viidiyoo birootiin walitti deemutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Egaa rifeensi kiyyaallee akkuma argitaniidha. Yeroon itti aanutti garuu maal akkan fayyadamaa jiru, maal akkan fayyadame tokko tokkoodhaan viidiyoo isiniifan hojjedha jechuudha. Turtiin keessan turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja.
نقل.